Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daawwattoota hordoftoota keenya, nageenyi Rabbii hunda keessan irratti haa jiraatu isiniin jenna. Kan argamnu Maayasiitii bishaan haroo Haramayaa gubbatti argamna. Maashaa Allah, harti Maayaa guyyumaan guyyaarra dabalamaa guddachaa ol karaa samii ol deemaa jirti. Maashaa Allah. Roobni barana ni tole, Rabbiif galanni haa ga'u. Rabbii rahmata tokko samiirraa kan nu buusee tokkichaa saniin bishaan guddaa kana nuu kaa'e. Kana qofaa migaa, biyya teenya keessa harti addeellee guuttee manoota hedduu keessaa nama yaafattee jirti. Tun akkasuma guuttee manoota hedduu keessaa nama baafattee jirti. Mana dooniidhaan malee dhaquun hin dandeenye jira. Akkasuma mana namni dhiisee fi keessaa bahee jira. Waan ajaa'ibaati. Bishaan kana waggaa dheeraa dura yookaan waggaa hanga tokko dura dacheen tun dirree taatee loon irra dheedaa ture. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa huwa alladhii adhaka wa abka. Si kofalchiisuu fi si boochisuunis irra dhahi diimaa. Si kofalchiisuu fi si boochisuunis Rabbiif dandeettii isaati, gahee isaati. Guyyaan tokko gammachuu, guyyaa tokko gadda, balloo fi rakkoo, du'aa fi jiruu, rakkoo fi balloo wal cinatti uume. Hundinuu amriin amrii isaati. Bishaan namni ittiin jiraatu, kan beeyladaan ittiin jiraattu, kan mukkeen ittiin jiraatan, kan wanni dachii irra jirtu guutuun ittiin jiraattu haala kanaan bal'isee lafarra bareechee tolchee akka dachii tana miidhagsee soorata yookaan madda galii namoota hedduu taasisee, namni hedduun doonii as gubbaa oofeeti sanirraa waan harkatuun jiraata. Hedduun kalluun as keessaa baaseeti isa san nama nyaachisee saniin jiraata. Hedduun nama wantoota garaagaraa baadiyyaa gamaa tana yoo ilaalte bishaan kana obaafattee bona ittiin waa gurguratti, dinnicha ittiin bilcheeffatti, jima ittiin jiifatti, waa hedduudhaaf hawaasa fayyadan baana. Magaalaa Laangee yoo deeyite harakkanaa jira, Addeellee yoo deeyite harakkanaa jira, amma Maasiitii jirra. Hedduu namatti tola, nama bareeda. Rabbii akkana lafa teenya nuu miidhagse. Rabbii bishaan gurguddaa kana nuu kannee ittiin nu bareeche. Galanni kasaati, alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna. Maal jettuun? Manni sun amatuma lameen irraatii miti hani. Haa, karaa makiinaa asiin deemu ture. Karaa makiinaa asiin deemnee. As jalarra karaa makiinaa deemu laal, wanni sun waan namni keessa waa gurguratuun Daa mana saalii ha gubba salaanu san. Guutamee amma dooniin malee rakkoo ni jabaata. Rabbiin akka fedhu dalaga. Galanni kan saati, kan bishaan garaagaraatiin nu qananiisee, keessumattuu Harargee tana madda adda addaa jira, laggeen adda addaa jira, hara adda addaa jira. Kun waan Rabbiin namaaf ta'uudha, waan Rabbiin namaa godhuudha. Galata Rabbii irra galchuun, Rabbiif irratti shukrii galchuun hedduu barbaachisaadha. Yeroo hedduu waan Rabbiif irra galata galchuu qabnu gubbatti kufriidhaan galata Rabbii galchuu keenyaatu mul'ata. Wantoonni akkas akkasii gaafa dhufte waan nama alaakuu fi nama alaakuu bira kuttee waan qabanillee waan nama harkaa baasuudha. Wantoota akkas akkasii keessatti of eeguun akkaan barbaachisaadha. Hawaasni keenya akkuma Rabbiin itti fayyadamaa jee gabbuusatti itti fayyadamuu, akka Rabbiin hin feene immoo hanga danda'an takkatti irraa eegamuu hedduu barbaachisaadha. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Akkuma jiru yoo isa galatoonfanne ammallee nuuf dabaluun Rabbi afan qabdu, yoo immoo itti kafarree nurraa fudhachuun isaatis shakkiin qabduun baana. Na shakkartan isiniif hin dabalaa, na kafartan isinirraa hin kafalaa akkuma jiru san. Warra shukriidhaan bishaan kana hundumaa tursiifatu Rabbi nu haa taasisu. Asiin hara xinniqee jira. Haruma tanaa wajjin walitti dhaabbattee xiqqoo garaagarummaan jidduu jiraattee hara tanarraa gaafa duubatti cigaartu hara xinniqee jira, hara guddoo jechuudha. Tummaayasiiti Haramaayaati. Jidduu kanatti addeellee jira, oliin hara Laangeetu jira. Haroo harayaa bataateen san jechuudha. Rabbiin keenya barana hedduu nu roobsee, rahmata 100 uumee 100 irraa 99 jannataaf ol nu hambisee, boru ittiin nu qananiisuuf ol nu hambisee, takka irraa nu godhu jira. Takkittiisanii karaa asiin deemu kana hunda cufee bishaan samii keessa ol ka'e, hangam takka akka bishaan kun gad fagaatu warra laalee beekaan baana. Ol ka'ee ol ka'eeti dirreen guutamtee samii keessa ol deemu jiraan baana. Manneen durii tulluu irra ijaaraman irra hanga mudhii bishaan fuudhee jiraan baana. Waan ajaa'ibaati. Rabbiin keenya galatoomudhaan akkanatti kunis dooniin gubbaa irra deemee nama bashannansiisee asirraa waan harkatuun jiraata. Bishaan kun faayidaa namoota hedduudhaati. Bu'aa namoota hedduudhaati. Rabbiin bishaan kana nuu kennee ijaafillee soorata. Gaafa akkana daawwattu hedduu ija nama tola. Sanbira qotii foon garaagaraa isa keessaa nama nyaachisee, wantoota garaagaraatiin isa keessaa nama qananiisee nama jiraachisuu galanni isaa dagatamuu hin qabu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jecha wanni bareedduun abbootiin qabeenyaa biyyoota namaatti bishaan hangana hin geenye gubbaa wantoonni babbareedduun ijaaramtee Hoteelli gurguddaan irra ijaaramee wantoonni babbareedduun irra ijaaramtee iddoo daawwii iddoo maddi galii hanga amma galchaa jirtu kana caalaa irraa galu taatee argamti. Tun ammoo bishaan guddaadha. Bishaan waa hedduun isa keessa jirtu wanni nyaatamtu. As gubbatti hoteelonni gurguddaan ijaaramee kan magaalaa tanallee bareechuu kan madda galii magaalaa tanaallee guddisu qaamuma teenuu haa ta'u ijaaramuun barbaachisaadha. Abbootiin qabeenyaa teenya waan akkanaatti yaadee osoo namni biraan dhufne dafanii dura dhufanii as gubbatti waldaan haa ta'u dhuunfaan haa ta'u waa ijaaruun hedduu barbaachisaadha. As gubbaa teenya wanti lallabnu warri rabbii waatti kannee waa bira quba qabu haa ijaaruu danda'u haa dalaguu danda'u bakka kana gubbatti osoo namni nun ta'in dhufee asii waan dalagne dhufanii akka asii waa dalaguu qaban dhaamsa dabarsuu barbaada nama keenyaaf jechuudha. Nuti yoo dhiifnes gandin dhiisan osoo isaan dhufanii as gubbaa qabatanii as gubbaadha muuziqaan hirriiba nama hin dhorkine nuti dura dhufnee bakka tana xaaruun bakka tana qabannee waan bareedduu irra ijaarree magaalaa tanallee bareechuun waan bishaan kanaan bareeddu ta bishaan kanallee bareechitu as gubbatti dalaguun abbootii qabeenya teenyaati hojii manaati isaaniif kan hin dhiifna. Hawaasni keenya kan rabbiin subhaana wa ta'ala bishaan kanaan qananiisaa jiru hedduu shukrii rabbii jabeessuu rabbii isaanii shakkaruu galata rabbii isaanii beekuu rabbii isaaniitiif galata galchuu akka qaban asumaan dhaammanna rabbiif galata galchuu hoggaa jennu waan rabbi irraa nama dhorkurraa fagaatanii ta rabbiin hojjedhaa jaa hojjetanii waan gaggaariin rabbii galata galchaa waan hamtuu rabbiin hin feene irraa fagaachaa jiraachuudha. Kana jabeessinee cimsinee dhaammanna. Dubartiin as gubbaa qaama dhiqachuun, ulmaa as gubbaa bahuun, aruuza as gubbaa bahuun, dhiiraa dubartiin as gubbaa waliin laaqamanii bashannanuun wantoonni akkas akkasii waan rabbi nama dallansiisu hanga danda'ametti irraa fagaachuun barbaachisaadha. Mootummaatiif wanni dhaamtuuf naannoo kanatti eegumsa itti godhanii akka namni badii dalagee asii waan darbine. Sanis dhaamsa dabarsuuf. Dhugaa keessan sheekota kenna. Gaafa badiin argamte rabbiin nama dallana. Badiin addunyaa ammiidha. Waliin nama geessee jechuudha. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. فتنة ورة بديدة لقي قفن دوين تولين سن دوي تيقدا جربين. Namni tokko badii dalagee badiin isaa isa qofa irratti hin ooltu addunyaa irratti nama hundi waliin dho'iti. Bishaan kun goggogee baroota hanga tokkoof loon keessa dheedaa turuun akkuma waliin yaadannu san yoo manguddoo gaggaafattu waa hedduu si himan. Nama miidhanii asi darbuutu jira, diqaalaan dhalattee asi darbamuu jira, wantoota akkas akkasiitu bishaan kana kuchiisee fasiin jaa namni tokko tokko hoggaa gaafattu. Nama jimaa haate. Tarii jiraachuun mala jiraachuu dhabuun mala nuti waan agarree yookaan qabatamaan beeknu hin qabnu. Akka isa yoo dhugaan kan jiraatu taate hanga dandeenyetti hawaasni keenya waan akkasii irraa of eeguun mootummaaleen eegumsa godhee waan hin taane bishaan kanatti darbamtu irraa eeganii bishaan kana tursiisuun dirqama isaanii ta'uu asumaan dhaammanna. Biyyi teenya biyya bareedduudha. Biyya rabbiin bishaan gurguddaa akkanaa kanaan qananiise. Biyya rabbiin maddeen garaagaraatiin qananiise. Biyya rabbiin laggeen garaagaraatiin qananiise. Ardii magariituu jiituu hedduu bareeddu lafa tanarraa agabnee kaleessa baqachuu dhokachuu rakkachuu mudanne. Arrammoo hanga tokko jijjiiramaatu jira akka kalee isaan jirru kaleen irraa miti arri kalee miti waan irraa harkannee fayyadamnee waan nu fayyadu carraaqachuun akka biyyaa waan biyya teenya fayyadu carraaquun akka dhuunfaa keenyaa waan nu fayyadu waan biyya teenya fayyadu waan nu bareechu waan biyya teenya nu bareechu dalaguun barbaachisaa ta'uu beeknee namuutu gara misoomaa xiyyeeffannee misooma galuu akka qabnu asuma dhaamsa keenya isinii dabarsuu barbaanna. Asin sheekota keenyaan nu bira jira gara isaaniitti maayikii dabarsaa isaa wajjin turtii gaarii. Shee Ahmad Laangee jeniini. Shee Ahmad Toofiq rabbiin tokko Ahmad Toofiq qabna tokko Muhammad Toofiq Assalamu qabna. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin sheekota maqaa wal fakkaatu lama nu godhee jira galatoomu isaa wajjin turtii gaarii. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلينك يا خالالا نداوتني في خاسجرتن هندنو ربين كين يا الحمد لله رب العالمين. أكما أستاذ نجان هارتتن يرو غبابا دري خيسار أمتي واتك دري تاتي ترتي Isaati kana jedhan. Bishaan kana itti yaadanii xiqqishoo xiqqishoon irraa waraabuu dhoorkanii nama dhoorkanii osoo jaanuutu asitti rabbiin walitti kuusee har'a immoo waggaa kana bara 2016 kaasee haga 17 kanatti rooba akka ajaa'ibaa roobuudhaan itti galchee bishaan kun akkana fakkaata. Gaaf takka gaafa naa fi ustaazaati asirra deema. Meetira 7 moo maali jenna. 10 wayii jenna. Arrammoo meetira 10 waa dhayxe. Kanaafuu rabbiif galata galchina alhamdulillahi rabbil aalamiin ni'imaa nuu kenne rabbi nurraa hin fuudhini. Ammallee gubba gubbaan waan babbareedduu nutti haa dabalu jechaa manneen kana gaa akkuma obboleessa yeree fudhaame kanatti bulchinsiniis nama asirra jiru kana akkanatti immoo mana fuudhamaa akkana jiru kana sirreessee fi waan babbareedduu akka gartee as ijaaree namni gartee asirraa dhufee daawwatu hatta hanga namni alallee irraa seenee gartee dhufee daawwatu godhuun isaaniiti. Kanuma dhaamna itti aansuudhaan namoonni asirraa hojjetu kun kunoo kun dooniidhaan deemee waa barbaaddata. Amma akkuma duraan asirraa bishaan kanarraa gartee jimaa fi waa kuduraa fi kana godhanillee dhoorkamee jira. Sababa saniin asitti kuufamee akkanatti kana ga'e jechuudha. Kanumaafuu jajjabaadhaa waan kana irratti akka obboleessa hiyyamaree fudhaame sanatti abbootiin qabeenyaatis dhufaa mana babbareedaa irra ijaaraati. Mana namarraa gad deebitu yoo waraaba guyyaa. Inshaallah asitti wanni babbareedduun haa dalagamtu kanumaan dhaamsa isinii qaba. Alhamdulillahi rabbiin gubba gubbaan gaa bishaan itti nuu guute barakaan biyya deebite amma rabbiin rooba kanaas tolchee kunoo midhaanis bishingaanis tolee wanni hundinuu niimaa.